Haa hafuun biyya abbaa ofiitti nama hambisa. Afaan dubbii bare bulluqa alanfata. Dhukkubni hidhii qabe funyaan hin hanqatu. Kadhatanii galanii weeddisaa hin daakan. Alagaa ilkaan malee garaa isaa hin argan. Alagaa gaafa kolfaa, fira gaafa golfaa. Boolli guyyaa argan halkan nama hin nyaatu. Harka dhiqatan garaan fudhata, dhugaa dubbatan waaqni jaallata. Ejjennoo yoo tolan darbatanii haleelu. Gowwaan abbaa warraa eelee cabdetti kolfa. Arrabni ofii gaaddisa ooltee abbaa aduu oolchiti. Firoomne jedhanii waraabessatti foon hin fe'atan. Rigaan eelee hin addeessu. Isa ilkaan hin qabneef waaqatu alanfataaf. Nama beekaa du'e otoo dhaga'uu awwaalu. Dugda hin dhungatan, hunda hin dubbatan. Sibiilli hanguma tuman jabaata. Hantuunni boolla lama qabdu hin duutu. Gaafa ganu qamaleen muka irraa kuftee duuti. Yoo akka malee baatan tafkiinu dugda nama kutti. Quufti ganamaa galaa nama gachiisa. Mana haadha koon dhaqa jettee goraa bira hin darbiin. Bineensi fiigu bineensa ciisu kaasa. Qotuu fi eegeen dugda duuba oolti. Jiraa ajjeesuun jalaa callisuudha. Otoo farda hin bitiin dirree bitti. Morkiidhaaf haaduyyuu ni liqimsu. Gowwaan waan beeku dubbata, gamni waan dubbatu beeka. Addaan baana yoo jedhe qeensa qaradhu, wajjin bulla yoo jedhe cooma qaradhu jette cittoon.
nama garaan madaa ijatu hirriba dida. Gowwaa sobii qaroo qeensaan qabi. Sobaa fi qixxaa abbaa biratti cabsan. Ragaa sobaa arrabni hollata. Qarri abbaan qare abbaa qale. Ulee fi dubbiin yoo gabaabbatte tolti. Soddaan boon dallaa duubatti nama sima jedhan. Sareen abbaa wajjin duulte yoo waan nyaattu dhabde abbaa nyaatti. Xaa'oon midhaan gabbisa malee nama hin gabbisu. Ofii badaan nama galaafata. Abbaan damma nyaateef ilma afaan hin mi'aawu. Waamamuun ulfina, irraa hafuun salphina. Akkeessaa fardaa harreen lafa dhiitti. Gogaa jiidhaatti maru. Asheetaa fi bareeda bira hin darban. Dhulaan dhula garaa jiru jaarsi cinaacha arraabu. Quufni hammaate du'arra fagaata. Niitiin marii malee fuudhan marii malee baati. Surreen fiigaa hidhatan otoo fiiganii namarraa buuti. Waan waaqni buuse lafti ba'aa hin dadhabu. Mari'ataan gowwaa hin qabu.